Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fune akam jirtan dhaggeeffattoonni YouTube channel Sofu Marab. Video kana keessatti kan isinitti agarsiisu akkaataa ittiin Telegram wallet ittiin barachuu dandeessan yookaan immoo wallet Telegram akkaataa ittiin barachuu dandeessan isinitti agarsiisa. Keessattuu warroonni Telegram irratti airdroppiiwwan adda addaatti fayyadamtan airdroppii pirojektiiwwan airdroppii kan ta'an kan akka Hamster Combat, Bloom, TabSwap baay'eetu jira jechuudha. Dhaggeeffata kan koo kan irratti hojjechaa jirtan koyiniiwwan achirratti hojjetan san baafachuudhaaf Telegram waaleetii isin gaafata. Fakkeenyaaf Hamster Combat keessan irratti koyiniiwwan walitti sassaabatan kana baafachuudhaaf already Hamster Combat list ta'ee jira. Ergasii immoo karaa ittiin baafachuu dandeessan kanaan dura viidiyoon isiniif hojjedhe jira. Akkaataa ittiin waaleetiiwwan adda addaa kan akka fakkeenyaaf Binance wajjin, OKX, BIBT akkaataa itti walqunnamsiiftan akkanumallee akkaataa itti Tonkeeper yookaan Onchain airdrop hojii walqunnamsiiftan kanaan dura viidiyoo isiniif hojjedhe jira. Viidiyoo san description jala daawwachuu dandeessan. Viidiyoo kana keessatti garuu kan isinitti agarsiisu akkaataa ittiin waaleetii Telegraamaa ittiin banachuu dandeessan isinitti agarsiisa. Waaleetiin Telegraamaa kun kan isin tajaajiluuf dhaggeeffatu kan koo akkuma asirratti argatan koyinii Hamster Combat irratti hojjetan kana isaan kunniin jechuudha warroonni KYC hin qabne yookaan KYC dhaan verify hin godhin. Fakkeenyaaf Binance, OKX, Bybit KYC isin gaafata. Paaspoortii yookaan immoo National ID yookaan immoo akkanumallee International Driver License yookaan isa manjaafi qaada jennu jechuudha. Waraqaa eenyummaa international ta'e kanneen isin gaafata jechuudha. Karaan ittiin verify gootan akkaawuntii Binance, OKX fi Bybit banachuudhaaf. Isaan kunniin immoo isaan dakanatti argaman fakkeenyaaf Telegram waletiidhaan yoo akka walqunnamsiiftan ta'e Hamster Combat keessan salphamatti KYC isin gaafatu, verification isin gaafatu jechuudha. Salphamatti gara akkaawuntii keessan kan Telegraamaatti isiniif seenaa jechuudha. Akkaawuntii keessan kan Telegraamaa irraa baafachuudhaaf immoo dhaggeeffata kan koo KYC isin gaafata. Isa yeroo biraa isiniif qabadhee dhufa akkaataa ittiin verify ittiin gochuu dandeessan waaleetii keessan kan Telegraamaa jechuudha. Akkanumallee dhaggeeffata kan koo Tonkeeperiin illee isin gaafatu. Tonkeeperii wajjin akkaataa ittiin walqunnamsiisuu dandeessan yookaan immoo Onchain airdroppii kan jedhu kana wajjin akkaataa ittiin walqunnamsiisuu dandeessan illee kan dura viidiyoo isiniif hojjedhe jira. Gabaabinumatti viidiyoo kana keessatti akkaataa ittiin waaleetii Telegraamaa ittiin barachuu dandeessan waaleetii Telegraamaa pirojektiiwwan airdroppii kana qofaa fi kan miti kan isin fayyaduuf investi gochuudhaaf illee P2P qaba. Karaa ittiin namoota wajjii waliif gurgurtan qaba. So wantoota baay'ee qaba jechuudha. Kanaaf viidiyoo kanaan akkaataa ittiin Telegraam waaleetii itti barachuu dandeessanii fi ergasii immoo akkaataa ittiin Hamster Combat keessanii wajjin walqunnamsiisuudhaan KYC warroota isin gaafatu kanatti osoo fayyadamin Telegraam waaleetiin keessan KYC gaafatu. Akkaawuntii just akkaawuntii qofa banatanii akkaawuntii sana irratti qofa Hamster keessan walqunnamsiiftanii ergasii immoo Telegraam waaleetii keessan irratti koyiniin isin walitti sassaabatan sun garasitti galii isiniif ta'a. Achirraa immoo baastanii gurgurachuu waan feetan gochuu ni dandeessanii jechuudha. Egaa viidiyoo kanaan gabaabinumatti kan isinitti agarsiisa. Hangaduma viidiyoo kanaatti nafaana tura. Obboleewwan yeroo jalqabaatiif gara YouTube chaanaalii kanatti dhufte. YouTube chaanaaliin kun YouTube chaanaalii barnootaati waan ta'eef subscribe gochuudhaan maatii kanatti dabalamaadha. Akkanumallee viidiyoo kana like share gochuudhaan hiriyyoota keessan dhaqqabaadha. Amma gara barnoota keenyaatti ceena. Egaan dura dursitanii waaleetii Telegraamaa banachuudhaaf gara Telegraamaatti seentu jechuudha. Telegraamaatti erga seentanii booda gara akkaawuntii keessan fuula isa jalqabaa irratti erga seentanii booda sarara sadiitu argama jechuudha. Sarara sadii kanarratti kilik gootanii ergasii immoo waaleetii kan jedhutu asirratti dhufa jechuudha. Waaleetii kan jedhu kun yoo kan dhufuu baatu ta'e akkaataa ittiin fiduu dandeessan amma isinitti agarsiisa. Osoo waaleetii kana akkaataa ittiin banatan isinitti agarsiisin. Warroonni garuu haala kanaan waaleetiin asirratti yeroo sitingii Telegraamaa keessanirra seentan isinii dhufe isumarratti kilik gochuudhaan akkaawuntii banachuu dandeessanii jechuudha. So warroonni akkuma asirratti argatan sarara sadii kanarratti yeroo kilik godhu akkaawuntii kanarratti dhaggeeffatu kan koo waaleet kan jedhu jala kana hin jiru jechuudha. Akkaawuntii kanarratti jala kanatti waaleet kan jedhu naaf hin dhufne. Akkaataa ittiin fiduu danda'uu fi akkaataa ittiin waaleetii kana ittiin banachuu danda'u illee isinitti agarsiisu. Kana gochuudhaaf bakka sarchi baarii kanarratti kilik gootanii bakkuma sarchi baarii Telegraamaa kanarratti kilik gootanii ergasii immoo waaleet jettanii isteeppii anamma barreessi kanan barreessitu jechuudha. Waaleet jettanii erga barreessitanii booda wantoota kanneentu isin dhufa. Asirratti of eeggannoon isin gochuu qabdan waaleet kan jedhu isa mallattoo verify yookaan raayitii ofirraa qabdu kanadha. Ishee raayitii kana ofirraa kan qabdudha. Inni sirriidha jechuudha. Inni feekiidha akkuma asirratti argatan. Inni kunis waaleetiidha garuu isa feekiidha bootiidha jechuudha. Inni kunis dhaggeeffata kan koo niiwus kan jedhu kunillee isa feekiiti. So inni sirriidha waaleet kan jedhu kan mallattoo verify ofirraa qabu kana jechuudha. Isarratti kilik gootan ergasii immoo asirratti dhaggeeffata kan koo maaltu isin dhufa istaarti kan jedhutu isin dhufa yeroo jalqabaatiif jechuudha. Istaarti kan jedhu kanarra kilik gootanii ergasii immoo isteeppii kana sirriitti hordofaadha. Dhaggeeffata kan koo ergasii immoo gara fuula kanaatti si fudhata. Amma immoo dhaggeeffata kan koo open wallet kan jedhutu isin dhufa yookaan immoo wallet tayyattu kanarratti kilik gootan. Open wallet tayyattu kanarratti kilik erga gootanii booda akkuma asirratti argatan I agree the terms of use kan jedhutu jira. Waliigaltee himtan jechuudha. Saanduqa kanarratti right gootanii ergasii immoo continue jettan. Egaa haala kanaan dhaggeeffata kan koo haala kanaan waaleta keessan sarchi isiniif gochuu irratti argama. Sarchi godha jechuudha. Gara keessatti ni seena jechuudha. Waaleta keessan sarchi gochuu irratti argama jechuudha.
Ega akkuma asirratti argata wallet in telegram welcomes isinin jedha ergasimmoo Itoophiyaadha select isinin kudha jechuudha biyya isinitti argamtan Saudi Arabia yoo jiraatan Saudi Arabia jedha Dubai yoo jiraatan Dubai United States yoo jiraatan akkas jechuudhaan isinif faayidaan isin asirratti argattan jechuudha isaan kanneenidha kanneen dubbisuu dandeessan asirratti cryptocurrency-wan adda addaa bituu akkanumallee gurguruu akkanumallee cryptocurrency-wan adda addaa exchange gochuu gara Itoophiyaa birritti jijjiirachuu dandeessan jechuudha wantoota baay'eedhaaf isin fayyada keessattuu invest gochuudhaaf inni kun baay'ee tokko isin fayyada jechuudha tokko keessattu telegram waaleetii qabaachuun murteessaadha warroonni airdrop projektiiwwan airdrop ta'e baratan jechuudha qabdan jechuudha so ergasimmoo leetaas guu kayyatu kanarra kilik gochuudhaan gara keessatti seentuu jechuudha egaa isteeppiyaan amma asirratti agarsiise kanaan akkuma asirratti argatan tootaal baalansiin kan koo duwwaadha kireet godhee jira jechuudha dhageeffatu kan koo akkuma asirratti argatan kireet godhee jira kana jechuun akkaawuntii waaleetii telegiraamaa haala kanaan baradhee jira doolaara duwwaa duwwaanaan jedha ergasimmoo akkaataa ittiin dhageeffatu kan koo namaaf erguu dandeessanii asirratti waaleetii kanarraa wanta qabdan jechuudha asirratti dhageeffatu kan koo wantoota adda addaa aseetiiwwan adda addaa asirratti adgochuu dandeessanii egaa USDT'n asirratti isin dhufaa isin biitkooyinii kan kana fakkaatan eerdirooppiiwwan baay'een jiranii asirra adgootan jechuudha yeroo biraa bal'inaan isin barsiisa asirratti faayidaan inni qabu ad kiriptoo kan jiru kanarratti kilik gochuudhaan kiriptoowwan adda addaa asirratti adgochuu dandeessan fakkeenyaaf P2P market kan jedhamu jira namaaf gurguruu fi bituu jechuudha asirratti jechuudha external wallet'tu jira bakka itti wallet'ii keessa irratti external wallet'ii fayyadamtan jechuudha egaa kana bal'ina waa'ee barnoota isaa bal'innaan yeroo biraa bal'innaan isin barsiisa sababni isaas dhageeffata kan koo diitteelii jechuudha amma immoo dhageeffata kan koo waaleetii keenya keessaa ni baana jechuudha dhageeffata kan koo duratti yeroo mallattoo sitiingituu hidhuu nuuf hin dhufne jechuudha akkuma asirratti argatan gara telegiraam keessaniitti ergasiimtanii booda sarara sadii kanarra kilik yeroo gootan akkuma asirratti argatan waaleetii kan jedhu kanaan duran turre amma itti dabalamtee jirti waaleetii jedhu kanarratti kilik gootan yeroo hundayyuu karaa kanaan seentan waan ta'eef jechuudha karaa kanaan isteeppii kanaan seentanii ergasiimmoo gara waaleetii keessaniitti isin fudhata vaalansiin asirraa qabu tokkollee jiru tootaal vaalansiin keessa yoo asirraa qabatan doolara keessan asirratti galee asirratti taa'a jechuudha just amma akkuma asirratti argatan akkaawuntii kana bannee jirra akkuma asirratti argatan seendiin namaaf erguudha aad kiriptoon kiriptoo aad gootanii gara keessaniitti namni akka isiniif erguudhaa fi egaa dhageeffata kan geggeessi jeenjiin immoo waaleetiiwwan adda addaatti kiriptoo tokko gara kiriptoo biraatti fakkeenyaaf USDT'n gara biitkooyiniitti yookaan immoo gara tooniitti yookaan immoo gara nootkooyiniitti jijjiiruudhaa fi P2P'n immoo karaa ittiin walii gurgurtaa fi bittaa itti adeemsisaniidha asirratti investi gochuun ni danda'ama kana bal'inaan jechuudha diiteel sitiingiiwwan asirratti argamu akkaataa ittiin baafachuu dandeessan akkaataa ittiin namaa erguu dandeessan P2P irratti akkaataa ittiin investi gochuu dandeessan kana hunda viidiyoo bal'aa kutaa kutaadhaan kan qophaa'e viidiyoo bal'aa isiniif qabadhee dhiyaadha amma yeroo nuun dhaqqabu waan ta'eef warradii amma akkaawuntii mataa keenya bannee jira akkaataa ittiin hammistar koombaat keessanii wajjiin wal qunnamsiisuu dandeessadha amma immoo isinitti agarsiisa nafaana tura. Egaa akkaawuntii biraatiin isin agarsiisaa jira isa jalqabaatiin ta'uu waaleetii wajjin waan wal qunnamsiisee fi ta'uun keepper waaleetii wajjin wal qunnamsiisee jira inni akkaawuntiin kun akkaawuntii isa biraatii isa kanaan wal qunnamsiisee isin agarsiisaa ergas immoo erga gara hammistar keessa seentanii booda airdrop kayyatu keessanii seentanii akkuma asirratti argatan kanaan dura ta'uun keepper yookaan onchain airdrop akkaataa itti wal qunnamsiisuu dandeessan akkanumallee baayinaansii okx baayibiti wajjin wal qunnamsiisuu akkaataa ittiin dandeessan isinitti agarsiiseera kanaaf wallet in telegram kan jedhu yookaan immoo telegram waaleetii keessan akkaataa ittiin banachuu dandeessanii fi akkaataa ittiin walqunnamsiifataniidha har'a kan isinitti agarsiisuudhaaf dhufe so wallet in telegram kan jedhu kana filatan jechuudha inni kun KYC isin hin gaafatu verify akka gootan isin hin gaafatu wallet just akkuma duratti akkaawuntii bannessaniitti yookaan wallet itti bannessaniitti akkaawuntii wallet telegram jechuudha akkasitti banachuudhaan ergas immoo isa kanaan connect wal gochuu ni dandeessu jechuudha KYC isin hin gaafatu waan ta'e so isa kanarratti kilik gootanii akkuma asirratti argatan wanti isiniif dhufu wallet in telegram isin hin jedha al tokko qofaadha jechuudha dhageeffatu kan koo daayireekti waaleetii kana akka walqunnamsiisuu qabdan egaa waaleetii kana yeroo walqunnamsiiftan yeroo itti walqunnamsiiftan dhageeffatu kan koo tokkiin asirratti isin hojjettan egaa deesembar 13 kaasee hanga seepteembar 24 jechuudha gara waaleetii keessan yookaan immoo telegiraam in waaleetii keessaniitti konfirmeeshin ta'ee ni seenaa jechuudha waaleetii keessa yoo konneekti gootan waaleetii hundaanuu konneekti yeroo gootan guyyaa kanneen keessatti isiniif gala hanga guyyaa kanatti kooyiniin kun gara waaleetii keessan kan telegiraamatti ni galaa jechuudha konneekti gochuudhaaf konneekti waaleet kan jettu kanarratti kilik gootan asirratti hubachiisa al tokko qofa hamistar koombaat keessan konneekti yeroo gootan ergasii irra deebitanii konneekti gochuu hin dandeessanii waaleetii tokko qofa wal qunnamsiisuu qabdanii jechuudha kanaaf konneekti waaleetii kan jettu kanarratti kilik gootanii ergasii immoo proses godhee saaksas isiniin jedha jechuudha saaksas isiniin jedha egaa dhageeffata kan koo yeroo xiqqoo erga ture booda asirratti raayit isiniif godha jechuudha waaleetii telegiraam kan jedhu kun fuulduratti raayit isiniif godhaa jechuudha egaa haala kanaan waaleetii keessan kan telegiraamaatiin illee wal qunnamsiisuu dandeessanii warroonni keessattu KYC isin gaafate kun baayinaansii okx fi baayibitiin KYC isin gaafata waan ta'eef jechuudha egaa dhageeffata kan koo haala kanaan wal qunnamsiisuu dandeessanii kanaaf kanneen hundayyuu isin barsiisee jira kanaaf maalidhaan ebay exchange dha ebay exchange kan
kanarra isarratti click gotani ergasimmo akkuma sirratti argatan ID isa garana fitan fakkenyaaf ebay exchange kayidamu malida ebay dex deposit kayidaman kesatu kamkami da kayiru hailalu asarratti register kayit kanarra click gotani ega salqomatti garana sifrata jechuda akkuma sirratti argatan hamster kesanille hala kanan ebay ratille hala kanan listi tawuni agarsisa jechuda deposit gochuda fa yokan mo mal baratani akkuma sirratti argatan meta mask kayiru fi trust wallet da isan kanin lamani yuda gefata ko salqomatti register ra dimtani trust wallet yetani search gotani bufachu dandisa jechuda account isa trust wallet yetani bay to ko verify verification inle wonta singafatu bay to ko qabu trust wallet ko fetani trust wallet yetani ro search gotan hala kanan trust wallet kajer uje kajel qabarate gel gotani ergasimo application isin fayechu le kom sirat argartan trust crypto nda bitcoin wallet kajeru isakan install gotani ergasi gel application isin bufatani ergasimo account ni balatani jechuda verification isin singafatu just email kesani fi verification tfiyeramudan verify gotu dandisa jechuda age fetu ko verification isin singafatu jechuda kakkaneni KYC singafatu so isas hala kanan walqulamsi sudan desani yechura ega gutu mangutu tidage fetagenko hamster combat kesan ratti wontota hara wontota ufan yojiratan kan simbeksuta ega hangamati waliti won hunda yinu akata tibulqulamsi sudan desan isen tagesejira wonta dayu jirate simi video qabadde kan simbeksuta ega barmani kan ko kanara kan fakkata woroni hamster combat kesan ratti hala kanan connecti gochudan waliti won hunda walqulamsi sudan koini kesan asratto jetan bafachudan desani banoni kan ko kanara kan fakkata rafayidam tanab dinqaba woroni youtube channel kana faro tatan subscribe gora video kana mo like share gochu na riyot kisin da kaba da yoro bra video bra ti boleti debina ora bula.